Taqabsoo Atileet Fayisaa Leellisaa qopheesse isinitti himna oduu biraan paartiin ABN Oromiyaa fi Beenishaangul keessatti akka shororkeessaatti ilaalamna jechuun. Waxabajjii 15 dirreen siyaasaa Itoophiyaa saffisa guddaan cufamaa akka jiru hubachaa jirra. Waamichi araaraa mootummaan dhiyeesse irratti gaafiif deebii marroo yookaan kumsaa dirribaa waliin goone kutaa lammaffaa. Akka ijoollee tiksee wayii gadi baatee loon dachaastee galtuutti ilaalamuun irra hin jiraatu. Rakkoon uummata Oromoo hanga kanaatti xiqqaachuun irra hin jiraatu. Foorami Irreechaa fi oduu addunyaan itti oolte immoo hirphaa gammachuu isinitti hima. Oduu jalqaban sagantaa Atileet Fayisaa Leellisaa madaaliyaa maraatoonii Riyoo irratti argatee yaadannoo wareegamtootaaf dabarsee kennu galma barkumeetti gaggeeffameera. Sagantaa galfata qabsoo jedhuun qophaa'e kanarrattis pirezidaantiin itti aanaan mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa fi kantiibaa itti aanaan magaalaa Finfinnee injiinar Taakkalaa Uumaa argamaniiru. Atileet Fayisaa sagantaa kana dursinee yommuu dubbisnetti kaayyoo sagantichaa irratti akkas jedhe. Kaayyoonsaa qophiin kun qophaa'uun barbaachiseetti yookaan jalqaba Rio de Janeiro irraa gara Ameerikaa deemuutti hawaasni Oromoo simannaa naa godhe sana uummata Oromoo qabsoo kanatti wareegameef kan maatii isaanii qabsoo kanatti dhaban kan gara fuulduraallee wareegamuuf jiranii fi akkasumas kan quuqama Oromoo qabaniif yaadannoo akkanaaf ta'u gaafa jijjiiramni wayii dhufee biyyatti gale muuziyeemii Oromiyaa keessa taa'ee namni hunduu yaadannoo akka ofii meediyaalee ofii isaatii akka aan ofii argatetti akka dhaqee daawu kan jedhu muuziyeemii keessa taa'ee akkasitti waadaa galeen ture sootatta waadaa galee ture waggaa sadii dura jecha. Faawundeeshiniin maqaa xiyyaan dhaabbatee faawundeeshinii Fayisaa Leellisaa jedhamu inni hundaa'uuf jira. Durumaadha wanti inni hojjetu namoota harka qalleeyyii ispoortii irratti hojjechuu danda'a akkasumas namoota mirga isaanii sarbam irratti illee fakkeenyaaf kanneen nama qabsoo kanarratti kan qaamaa hir'atanii kan hojii hojjechuu illee hin dandeenye namoota akkasiifaa gargaaruudhaaf of keessatti qaba jechaadha gara fuuldura. Faawundeeshinii Fayisaa Leellisaatiif mootummaan naannoo Oromiyaa deeggarsa olaanaa akka godhus pirezidaantiin itti aanaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa himanii dabalataan Fayisaan bilisummaan kun akka dhufuuf gahee olaanaa gumaachiira jechuun haasaa taasisan irratti dubbataniiru. Saganticha irratti kan argaman abbaan Atileet Fayisaa obbo Leellisaa Gammachuu ani gammachuu kana arga jedhee yaadeen beeku jechuun BBC'tti himaniiru. Ani alamiidha kun waan guddaatti namaati gara nama boresa. Du'a isaa bichaan eege malee nu hin gale itti yaadne mucaan koo deebi'ee biyya kanatti waaqayyo kanaan yuunis ga'ee amma baay'iseen gammadee kun waan nama dinqisiisa malee kun akka hoduu iyyuu natti fakkaatu abjuu natti fakkaatu asirraayyuu. Atileet Fayisaan galfata qabsoo madaaliyaa isaa pirezidaantii itti aanaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa fi abbootii gadaatti dabarsee kenneera. Filannoon biyyaalessaa bara kana gaggeeffamu haqa qabeessa ta'a amantaan jedhu nu jalaa xiqqaateera jedhan hoogganaan paartii ABN Dr. Dassaaleny Caanne Oromiyaa fi Beenishaangul Gumuz keessatti bilisa taanee socho'uu hin dandeenye jechuun himaniiru. Erga Abiy Ahmed gara aangootti dhufee dirreen siyaasaa bal'achuun paartileen siyaasaa akka barbaadanitti akka socho'anii fi haaromsa biroof waadaa galuun isaanii abdii nuuf kennee ture. Amma garuu waxabajjii 15 as dirreen siyaasaa Itoophiyaa saffisa guddaan cufamaa akka jiru hubachaa jirra. Filannoon dhufaa jiru karaa demokiraatawaa gaggeeffama amantaa jedhu nu jalaa hir'isaa jira. Bakka baay'eetti bilisa ta'anii akka hin sochoone paartileen dhorkamaa jiru. Akka fakkeenyaatti ABN Oromiyaa fi Beenishaangul Gumuzitti bulchitoonni godinaa fi aanaa kan ODP fi BGDP paartii ABN akka paartii shororkeessaattidha kan ilaalan. Akkasumas hordoffii cimaa taasisu biiroo ABN rasaasaan haleeluu miseensotaa fi hooggantoota keenya hidhaa jiru. Yeroo dhiyoonaas Oromiyaa keessatti miseensotaa fi deeggartoonni keenya 500 hidhamanii kaan ammoo akka baqatanii ba'an ta'eera. Dhimma kana waajjira ministeera muummee fi boordii filannoof gabaasa gooneera. Naannoo Amaaraatti ammoo parsantii 100 waan xixiqqaa yoo ta'e malee rakkoon nu mudataan jiru. Ulaagaa dorgomtoota galmeessuu irratti qajeelfama haaraa boordiin filannoo baase irratti yaaddoo hin qabnu kan jedhan Dr. Dassaaleny garuu hidhaa fi dhukkaamsaan yaaddoo keenya isa guddaadha jedhu.
የገዢው ፓርቲ እስር አፈናና ማዋከብ በግልጽ የፖለቲካ ድርጅት ፓርቲ ቢየቡልቻ ጅሩን ፓርቲ ላይ ሲያሳፊ ካንረቲ ኡካምሳፊ ዳንገጌ ፈማጅራ ወገንቶታ አብን ዱቢ ማፊ ኢትጋፈተማን ዋጅራብን ከሱማ ጫሳን ኬኝ መጋላ ፍንፍኔ ሄደመኒ ጅሩ ኩን ሆጂ ሲያሳ ኬኝረቲ ረኮ ኡሜር ፉንዱረታሞ የሙዱ ለነፊለዳ ይገሉ ኡካምሳን ሞቱማ ኩን ከነጫላ ጪሙ አከደንዳን ሶዳ ቀብነ ድርጉምቶታፍ መለቶነ ሞተ ኩመ ኩደን ከንጀሉ ረቲ ጀልቀበ ኩማ ፉር ከንጀሉ ቱሬ ከነረቲ ወለይገለም ኤኙ አከጂጂሬ በከሙ ባቱስ አመገረ ኩሙ ኩደን ኢትጂጂራሜር ፓርቲሌ ሐለቀበተማን ሆጀተኒፍ ኩን ረኮ ተጀነህያን ገሮኑይ ቀጀል ፈመሳረቲ ኮሚ ቀብኑ ካስኔራ አስቸጋሪ ነው ብለና እናስተሉ ኩን ሰገንታ ራዲዮ ቢቢሲ አፋን ኦሮሞ ናይሮቢ ራቲ ሲኒፍ ዳርባ ጅሩ አማ ሄርፓ ገመቹ ራቲ ኦድዋን ገገባባ ወዱኛ ዳገኘ ፎረሜን ሬቻ ረገጌ ፍነ ሚኒስትሪ አዳፍ ቱሪዝሜ ዶክተር ሂሩት ካሳ ፎረሜን ሬቻ ፍንፍኔ ረቴ ሬቻ ያነ ነጋ ለሎተት ደርቡ ቀቡ ጀደን ፕሬዝዳንት ኢታናን ሞትማና ኦሮሚያ ቦሽ መልስ አብዲሳ አያኒች መለቶ እንጅፈኖ ኦሮሞ ተውለዱበተን ኦሮሞ ከሰት ኢትዮጵያ ከሰት ሀገም ብንሽማ ፍርጥጥማን ተደርካ ዱበት ዴዱን ገኝር ሀገም አከደጁ መለጦ አገር ሲሱ መለጦ እንጅፋን ኦሮሞች አሜሪካን ወጎተ ሰዱመት ዲያቱ ቦደ ኤምባሲ ሼ ሶማሊያት ዴብስቴ በነተ ኦገናም ቢይቲ ዚያድ ባሬን ኤርጋንጎራ ቡኒ ወልወራንሰ ሐማኬ ሰብይቲን ሴንቱ ያደተመም ሚኒስትር ሙሜ እስራኤል ቤንጃሚን ነታንያሁን ይመበቀቱታ ኤርትራ ሚኒስትር ሙሜ አብይ አህመድ ወጅኒን በልየቹዱበተን በቀቱታ ኮሉ ግልቱማ ጋፈተን ዴግርስ ኢትዮጵያቲን ቢየቲኬ ሳባ ሱዳፍ ከሮክሱስ ቢመን ሮጀደሜረም ናሚቺ አዱባት መጋላ ጉዶ ፈረንሳይ ፓሪስቲ ፖሊሶታ አፍረጀሰ ፖሊሶን ኩን ወርቱ መጋላ ፓሪስቲ ጀፈሙ ሚዲያለን ቢየቲ ሂመነጀሩ ናሚቺ ሌላ ከነራወተ ቆንዳለ ፖሊሲ ብራቲን ጀፈሙ ስገባ ፈሜራ ጉያ ነሎታ መተመጋንዲ ወጋን ቢትኮፍ ሸንተመፋን ወይ ተከበጀሙቲ አቶን ዳራሬ ፈጋንዲ ሀተነን ዳራሬ ፈጋንዲ ጎደምባግ ድጉሌ ሰንዲያ ተርገሙ ከሳ ሀተመን ጋንዲን ቀብሶ ብልስማ እንዲያ ኦገናቱ ሳቱ ያደተማ ፌስቡክ ይፊ መርሰዲ ቲንገራገራ መጠን ሲራናላ አዱኛ ጉቱቲ አቀን አጀጀመኒ ጅሮ ጀደመን ሙርቶን ገምታ አውሮፓ ቡራ ጉደቹዳን አከህ ቀንስ ጋፈተመኒ ጅሮ ጀደመጅራ ወዱን ሳቲ ከናፍቀ በደሳን ከነ ሰገንታ ኢታኖቲንሞ ኦሮሞኒ አውስትራሊያ መጋላ ሜልቦርን ኢሬች ማልካፍ ወለቲ ቀበመን ጫሳ አዳፍ ያዋስማ ኦሮሞ ቢየቲ ከይሰቱንዴሱን ጆሌ ሁራታን ኤኙማሳኒ በርሲሳጅሩ ቢየጅራኒት አምባሳደር ኦሮሞ ተሁን አዱኛት ቤክሳጅራቾ ኮሬንክ እንደስቱ ኢሬች አውስትራሊያ ሜልቦርን ሂማኒሩ አውስትራሊያን ኩታ አዱኛ ኦሮሞ ኖጎ ታፍቲ ሬፈቻ ጅራኒዳ መልካ ሜልቦርን ተርገሙት ጆሌ ፊዱበርቶ ተፍዱረቡሰኒ ሬፈተን ዱዳ ቢያፉደተን ሆርዶፉን ኢሬቻፍ ቦ አባ መልካስ ቀቡ ኢሬቻ ሜልቦርን ከነረት አባን መልካ ቦታኒክ ፓርክ ኦቦዳኛ ዳፈርሻዳ ዱራስታና ናንገፉማ ቀብና አባ ኪያሲ አባ አብዳርቲ ከአላጨ ጫንጩ ቦኩ አንቀምኖፊ አንሰን መረዳ አባዴን አባ መልካ ደናና ከነቲ ተጃጅለ ሰንከና ጅራ በሬሳን ሐዋስ ኦሮሞ ሜልቦርን ይፊ ኮሬክ እንደሲቱ ኢሬቻ ሜልቦርን ኦቦዳ በሳዋክ ጅራ ጆሌም ቢይ አምባቲ ሆረን ጉያ ከነ ጉያ ኦሮሞ ጀደኒ ኤጉ ጀደ ጆሌ ከኛ ባርቲሱ ፍረግሬ ሳዳ ፈረንጂ ወጂኖሉ አዳ ኦሮሞ ባርቲሱ ፍሬን ጥቀም ጥቃላ ጆሌን ዱፋኒ ዋን ከነ ናርገን ጉያን ኦሮሞ ዮም ጀሁ ጆሌ ኦሮሞ አርጉ ዳራው ዋን ኩና ከዋላርገን ካራኑ ባሌራ ኦቦዳ በሳን ኢሬች ወጋን ከን ወሊት ኑ ፊዱ ቆፈሚቲ ካራ አዳ ኬን አዱኛቲ ሙዲፍኑ ጀደ ኮሚኒቲ ኬሰቲ ሙልጣቹን አማታ ሙን አቺኬ ሰጅራቹን ኢሌ ካንንብሱ የሮ ካነጃቴ ኩያ ካኦሮሞት ግያ ኬሰጅሩ ኬሰቲ አምባሳደር ኦሮሞ ካምቢያ አላጅሩ ታነጅቱራ ካናዳ ተው ካናዋሱማ ተው አነከሲ ታና ኢሬቾል ቂጥማ አከታይ ምርጋዱ በርቶታ ካን ኤጉፊ ነምኒ ሁንዲ ቆድ አከቀቡ ሐዋሳ ቢየቲፍ ሙዲፍኔ ረጀደ ገባሳ ደራርቶ አማሎት ካንደገኝ ሰገንታ ከኛ ጥምራቲን ጆተሸኒ ኦሊፍ ማሪ ኢራቱሬ ካንጀዳን ፓርትሌን ሲያሳ ኦሮሞ ጋዲሰ ፓርትሌ ኦሮሞ ጀዱ ሁንዴሶፍ ውጥኔካው ኢብሰኒ ቱሬ
Marie kan irratti kan argaman Mr. Mumme Abiy Ahmed siyaasa wal haddeessuu fi wal madeessuu keessaa baanee akka jaarraa 21ffaaf ta'utti walii galee hojjechuu qabna ergaa jedhus dabarsaniiru. Ministeerri Ittisaa Obbo Lammaa Magarsaa immoo waraana bilisummaa Oromoo hafan waliinis ta'e karaa nagaa rakkoo keenya hiikkachuu qabna ammas taanaan karrisaa banaadha jedhaniiru. Dhimma kanarratti kutaa lammaffaan gaafiif deebii marroo yookaan kumsaa dirribaa hoogganaa waraana bilisummaa Oromoo lixaa waliin taasisne kunooti. Waamichi karaa foddaa televizyiinoo yookaan immoo karaa reediyoo uummata burjaajessuu keessumattuu ammoo uummanni Oromoo dallansuuf dheekkamsa guddaa keessa jira. Du'a hantuu mootummaan Tigireellee waggaa 27 har'aa keessatti kan hin ajjeefne oppiiniyoonii uummata kana waggaa tokkoo gaditti ajjeese lakkoofsisaa dachaa beekaan caala. Dheekkamsa kana jala akkaataatti darbuu malanii fi keessumaa warraa dhaloota har'aa gurguratetu jira. Warri akkasii kun immoo oppiidiyoo akkaataatti miliqsanii hafuura baafachiisan dhaqabu. Kaabinoonnii fi humni nageenyaa harcaatota shanii jedhani. Nuti waraana bilisummaa Oromooti. Harcaatus miti. Oppiidiyoon ilmaan Oromoo harka itti kuchisiiste miila itti kuchisiiste harcaatu hin jedhamne har'a dhiiga ilmaan Oromootiini barcuma siyaasaa aangoo barcuma siyaasaa Oromoo qabattee taa'u jirti jechuudha. Kanaaf waraana bilisummaa Oromoo waliin haasaa godhamu tokko iyyuu hin jiru. Barbaadan harka kennatanii jedhan. Abadan Oromoo yoomiyyuu dhaloota harka kennatu hin qabu amma. Sun barrisaa darbeera. Yeroo hundumaa wanni araara balballi keenyi banaa jedhamu himne qaamni sadaffaan bakka jirutti. Rakkoon kun rakkoo yeroo dheeraaf wal gangashee dhufe waan ta'eefi akka ijoollee tiksee wayii gadi baatee loon dachaastee galtuutti ilaalamuun irra hin jiraatu. Rakkoon uummata Oromoo hanga kanaatti xiqqaachuun irra hin jiraatu. Nama taajjabbii gidduu taa'ee waan kana walis suphu barbaada. Warri isaan araara jedhanii, namoonni isaanii gorsitoota jedhanii, namoonni isaanii araaricha faasiliteetars jedhanii kaahanii namoota ofiiyyuu Oromootti araaramuu qaban qabsoo Oromoo gurguratan. Wanni kaleessa irratti walii galame hoffaa fi achumatti boossosaatu walitti suphamee jechuudha. Nuun laallatullee qaamni inni isaa ilaalu saba Oromooti. Warra warraaqsa kan harkaa qabanii qabsaa'ota Oromoo bira jira. Warra qabsoo gurgurate warra umuriin dadhabe murtii sabaa kennuu dadhabe waliin achumatti wal ta'uun furmaanni isaa diinqumatti ta'e diinqumatti hafaa jechuudha. Lafa irratti waan jijjiiru hin qabu. Silaa yoo dhugumaan nagaaf ta'e mallattoo nagaa agarsiisuu qabani waraana uummata kana keessatti balaa abiddaa qabsiisee jiru kaatutu jalqaba. Nagaa jiraasi jechisiisa. Qaama sadaffaa yeroo jettan biyya keessaa moo biyya biraarraatii akka dhiyaatee marii kana mijeessu feetu? Yeroo darbillee abbootii gadaa abbootii amantii jaarrolee biyyaa jettee Oromooni Oromoo gidduutti rakkoo mataa isii fudhachuu ilaalleerra itti oflaanneellee yaalleerrallee. Warri kun ofiifuu qaamuma waliin jiran sanarraa mootummaaf looguu fi mootummaa makaleessaa sana waliin abdii warra akkasiirraa hin qabne. Qaamota akkamiitu dhiyaatee gidduu keessanitti rakkoo uummata Oromoo kanas hiikuu danda'a jettanii yaaddu? Rakkoon kun furmaata kan argatu karaa nagaati yoo ta'e qaamni rakkoo addunyaarraa mootummootaaf mootummaa gidduu mootummaa fi uummata gidduu mootummaaf riphee lolaa gidduu akkasuma rakkooma siyaasaa qaama kamuu gidduu jiru furuurratti muuxannoo qabanii muuxannoo qofaa miti haqa jiru walitti butuun ati kana ta'i ati kanatti siiqi ati kana toshi ati kana qabda ati kana dhiisi. Akkaataa sanaanii furmaata waaraa fiduu danda'antu jira. Araarri gama sanaan deemuu danda'a yoo ta'e itti seenuutu danda'ama. Furmaata argachuu ni danda'a. Furmaata akkasii argachuuf ammoo mootummaan karaa qawween furmaata fida jedhee mata jabinaan uummata kana jiishuu fi eelchuu fi waraana bobbaasee jiru. Isa kanaaf poozitiiv ta'ee dhiyaachuutu irra jira. Waan mallattoo nagaa ta'anii gaaffii sabaa deebisuu jalqabuutu irra jiraata jechuudha. Yoo kana ta'e furmaata argata. Dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenyarraaf qopheessine asuma irratti.